Ajjeechaa Amaanu'eel Wandimmoo fi Gammachuu Mangashaa. Akkam jirtu daawwattoota keenyaa, maxxansa Jawaar Mohaammed waa'ee ajjeechaa Amaanu'eel Wandimmoo fi Gammachuu Mangashaa toora Facebook isaa irratti maxxansee isiniif dubbisaa. Isinis Sanabar Miidiyaa foloo gochuun eegalaa. Amaanu'eel marfata daandii magaalaa Dambidolloo irratti rashanamuun dura abbaa qabeenyaa yookiin kontiraaktara Gammachuu Mangashaa kan uummata biratti Gammee jedhamuun beekamu namoota biroo waliin magaaluma Dambidolloo keessatti rasaasaan rukutamee du'uu quba qabdu. Sababni mucaan Amaanu'eel jedhamu qabamee rashanameefis Gammachuu Mangashaa isatu ajjeese jechuun akka ta'e ni yaadattu. Garuu waan uummatatti hin himamnetu ture. Gammeen kan ajjeefameef sababa wal-dhabdee dantaa dinagdeetiini. Gammeen daandii Dambidolloo gara Gaambeellaa ijaaruuf caalbaasii mo'ate. Garuu namoonni booda isa ajjeesisan caalbaasii daandii kana ijaaruu nama biraatiif kennisiisuuf maallaqaaf nyaatanii turani. Gammeen nurra darbee qondaalota federaalaa qabatee caalbaasii kana mo'ate jedhanii waan shakkaniif caalbaasii mo'ate sana akka dhiisuu doorsisuun dhiibbaa irratti gochuu yaalan. Innis warra aangoo isaa olii qabu waan abdateef akka laaftuutti hin sarmneefi. Kanaaf akka salphaatti duuba deebisuu waan hin dandeenyeef tarkaanfii ajjeesanii haala mijeeffachuu irratti fudhachiisan. Namoonni ajjeechaa Gammachuu Mangashaa fi Amaanu'eel Wandimmoo keessatti hirmaatan kanneen armaan gadii. Tokkoffaan Awwaluu Abdii itti aanaa pireezidaantii Oromiyaa, lammaffaan Araarsaa Mardaasaa komishinara poolisii Oromiyaa duraanii amma itti gaafatamaa nageenya Oromiyaa, sadaffaa Gammachuu Gurmeessaa bulchaa godina Qeellam Wallaggaa, arfaffaa Shaambal Taayee hoogganaa kutaa odeeffannoo poolisii Oromiyaa yeroo ammaa, shanaffaa Tasammaa Waariyoo itti gaafatamaa nageenyaa Qeellam Wallaggaa yeroo sanaa, ja'affaa Milkeessaa Waaqjiraa yookiin Jijoo Maatii, Basaasaa Garlamee yookiin Dabil Ejentii ABO fi tika mootummaa jidduu ture, torbaffaa Xaayir Abduu miseensa poolisii humna addaa Oromiyaa yeroo sanaati. Dhimma daandii Dambidolloo Gaambeellaa irratti kan Gammachuu ilkaan keessa galfate Awwaluu Abdii itti aanaa pireezidaantii Oromiyaa fi Gammachuu Gurmeessaa bulchaa godina Qeellam Wallaggaa turan. Awwaluu Abdii bilbilaan Gammachuu Gurmeessaa kallattiin gurbaa doorsisuun kontiraata sana addaan kuchisiisuuf yaalanii boodarra dubbicha Araarsaa Mardaasaa biraan ga'an. Araarsaan yeroo sanitti komishinara poolisii Oromiyaa ture. Jarri sadeen Gammeen ajjeefamuu akka qabu erga murteessanii booddee Gammachuu Gurmeessaaf dirqamni Gammee irratti tarkaanfii fudhachiisuu kennameef. Innis caasaa ajjeechaa magaalattii keessa jiruun Gammee rukuchiise. Magaala Dambidolloo keessa gareen Abbaa Torbee jedhamu kan bara qabsoo qeerroo san qondaalota mootummaa irratti tarkaanfii fudhatu akka ture ni yaadatama. Jijjiirama boodas maqaa Abbaa Torbeen namoonni ajjeefamuun itti fufe. Warri tika mootummaas caasaa garee Abbaa Torbee kana keessaa namoota seensifachuun namoota barbaadan rukuchiisuuf fayyadamaa turani. Tikni mootummaa garee kana seenuu danda'e gara nama Jijoo Maatii yookiin Tamasgeen yookiin Milkeessaa Waaqjiraa kan Dabil Ejentii turedha. Jijoo Maatii akeekkachiisaa fi oduu tarkaanfii gareen Abbaa Torbee baasuu maxxansa waan tureef dhawaataan eenyummaa miseensota garichaa beekuu danda'e. Odeeffannoo kanas tika mootummaatti dabarsuun hojii garichaatti fayyadamuun namoota ajjeesuu mijeesse. Tikni mootummaas ulaa Jijoo Maatii banee fayyadamuun odeeffannoo abaluu basaasaa mootummaati jedhu jara Abbaa Torbeetti dabarsaa qondaalota mootummaa dabalatee namoota nagayaa hedduu Dambidolloo fi naannawa sanitti ajjeesisaa turan. Amaanu'eel Wandimmoos dargaggoota garee Abbaa Torbee kana waliin socho'an keessaa tokko ture. Ajjeechaa Gammee dura shoorri isaa namoota rukutuuf yaadame gaaduun odeeffannoo dabarsuutti kan murtaa'e ture. Dargaggeessuma miiraan sossobamee bobbaafame malee haala siyaasaa fi sekuriitii xaxamaa yeroo sanaa hubachuu danda'ee hin turre. Gama tika mootummaatii tooftaa garee Abbaa Torbee kanatti fayyadamuu adda durummaan kan gaggeessaa turan Gammachuu Gurmeessaa fi Tasammaa Waariyooti. Jarri lachuu bara wayyaanee irraa kaasee miseensota tika mootummaa muuxannoo qabanidha. Akkuma sana dura qondaalota mootummaa fi namoota dhuunfaa ajjeechisaa turan sana odeeffannoowwan Gammachuu Mangashaa basaasaa mootummaaf fakkeessu qindeessuun jara Abbaa Torbee saniif kennan. Suuraalee Gammee qondaalota mootummaa waliin mul'isanii fi sagalee haasaa isaa dabarsanii laatanii fi akka rukutamuuf haala mijeessanii. Tarkaanfiin itti aanu ammoo yeroo sanitti opereeshinii poolisii Oromiyaa gaggeessaa kan ture Shaambal Taayeetti kenname. Dirqamni isaas sababni ajjeechaa Gammee wal-dhibdee dantaa diinagdee osoo hin taane kan siyaasaa akka ta'e bifa amansiisuu danda'uun fakkeessuudha. Haaluma kanaan gareen Amaanu'eel fa'aa Gammee guyyoota lamaaf gaadaa turanii rukutan. Yennaa Gammee irratti tarkaanfiin fudhatame sanatti humni tika mootummaa Shaambal Taayeen hoogganamu dhiyeenyaan hordofaa kan turan osoo Amaanu'eel bakka sanii hin fagaatiin to'annoo jala oolchan. Garuu namoota lama kan Amaanu'eel waliin Gammee rukutuuf bakka sana turan qabuu osoo danda'anii dhiisan. Amaanu'eelis akkuma qabameen reebicha irra gaheen waan beeku himuu eegale. Shaambal Taayeen garuu gaaffii poolisoonni gurbaaf dhiyeessan dhaabsisee kallattii Araarsaa Mardaasaa irraa bilbilaan
itti kennameenis shugguxii fuudhee morma Amaanu'eelitti hidhee gara marfata daandii magaalattii geesse. Tasammaa Waariyyoo ammoo uummata magaalattii dirqamaan gara marfataatti baasisee eegaa ture. Achittis osoo Amaanu'eel warra yakkichatti hirmaatan poolisii tokkotti himaa jiru, poolisiin biroo Xaahir Abduu jedhamu ajaja shaambal Taayyeetiin dhukaasa banee rukutuun haasaa Amaanu'eel addaan kutee ajjeese. Odeeffannoo fi shirra ajjechaa kana duuba ture gama qondaala mootummaa tokkoon gurra waajjira tikaa federaalaa gahe. Waajjirichi qorannoon mirkaneessus tarkaanfiin humaatuu hin fudhatamne. Ajjechaan Gammachuu Mangashaa fi Amaanu'eel Wandimmoos akkasiin irra dibamee hafe. Gabaasni kiyya kun odeeffannoo qaamota armaan gadii irraa argame irratti hundaa'ee qindeeffame. Tokkoffaa miseensotaa fi ajajoota poolisii Oromiyaa gaafas Dambidolloo turan. Lammaffaa namoota sochii abbaa torbee magaalaa sanii quba qabaachaa turan. Sadaffaa maatii miidhamtootaa. Arfaffaan miseensota waajjira tikaa biyyoolessaa fi shanaffaan odeeffannoo dabalataa gama feesbuukii uummata gaafachuun argadheedha. Wanti dhimma kana qorachuun hanga ammaatti irra gahe kan armaan olitti dhiyaatedha. Odeeffannoo dabalataa yoo dhufe isin biraan gaha jechuun Jawaar waadaa seenee barreeffama isaa goolabeera. Waan nu hordoftaniif galatoomaa nagaatti.